Wanni na qabe immoo gocha isaan naan jedhan jecha inni jechuu jiruu fi waan inni ijoolleedhaan maqaa ijoolleetiin narra kaa'e kanaan filaa qulqulleesseetiin guyyaa hanga kanaa osoo malee baddeen si kana. Isa ammaan tanarraa hoo hanga feete kan mushaawaraan amma itti deemtu sittiin kannaa jechuudha. Yaani irra caalaa biyya kanatti an nama qabaachuullee namni beeku namni hin bitamu ni bitamta. Akka fedhe haa ta'u an ammaan tana hijaabillee sitti hin kennu. Garuu akka tasatti waan na mudatu hin beeku. Dhibba takkitti na bichaadhaan irraa qabadha. Na bichaan irraa qabadha horii rabbi naa laaffise. Qabadhu. Maal mushaawara godhaa jechuudha. Feetu mushaawara godhadhu. Feetu akka feetu godhadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya dachaanii jirra. Nu faana turaan isin jaa. Baga nagaan dhuftee si jaa tolaa keenya. Yoo duraanis wayiin fagaadhee. Lachuun gaa amma amma kutte malee dhufinsa keessa waa baga dhufte kana nufuma gabbee baatee hafuu malaa miree kan Wayiin gabboo gaa'ulaan alaa nu qolloffiidha. Wayii. Karaa Bakki itti deemu jira karaan itti baafadhu. Haa ta'u beektaa wanta takka na dhibee wallaahi wanni sun mataa kiyya illee na jedhu jirti. Ayyee. Ijoollee sammee ni jiba. Amma isa silaa waan hafi qofa. Amma naa si qofa. Maal yoo jette ijoollee sun eessuma taataa. Ijoollee sana loonii fi gartee obboleettiin teetii fi anilleen yoo hojii jiraachuu isaanii hin feene waan kana hojjettee egaa san sumaaf rabbii keetii beekaa beekuu illee hin dandeenye. Kana akkamiin ijoo irraa himuu dandeessa. Ati gaafa rakkoon qabu. Amma waa'ee ijoollee kana anas gaafattee turte. Ijoolleen abruma rabbiitiin karaa gabaabaa kan hin jiru. Garuu hin beekne inta ijoolleedhaa irraa yaadu. Aanee fi ijoollee jidduudhaa ilmaan fa'aa fixuu barbaadde isaan kan adda baasuudhaaf. Ammaan tana hoo maali gama fuulduratti maali jirta? Bara amma yaadni kee kana. Ijoollee tana jidduudhaa baaftee isaan kan adda baasuu barbaadu jirta moo? Yaada akkana yoo na gaafa jirte garuu kaan laalutti. Isaa kanuma kanuma jechuun kanumaan as laas gaafa jiru tun na dubbatu jirta beekta. An kanaan Amma kana keessa beekta ani isaanis an amma wanti takka wanni waa isaanis na galchu jiru isaanis jidduu dhaabbachuudha jee akkumaan irra deddeebiin taane haa dubbachuutti hin jiraa miti. Ammaaf ammoo miyyoon innis mana akimatti hin kutee miti miyyoon as haa dhuftu mana akimaati jechuudha oguu isiin dhufte booda wanni hundi adda baati wanta mana akimaatu adda baasaa jechuudha. Wanni miskiina qaccee bituuf hin jiru jechuudha. Yoon barbaade Allaan akkaan akka yaadni kiyyaa beektaa akka jechuudha tana ijoollee fixuu osoo hin ta'in adda baasuu isaan yoo ta'e adduma dhaabuudha garuu immoo akka namni silaa haasawaaf ja'uttis ijoollee isaatu kana godhee oguu jettanii maqaa akkanaa kanarraa keessan ilmi namaa kunoo maal naan Jechuun jaa yaadaa garuu dubbataa beeki osoo gartee hin akka danda'e. akka itti yaadde dubbachuu hin qabdu kaa waan kana mana hakimaa jiraa miti manni hakimaa waan kana itti qulqulleessee isaa oguu jee murteesse rakkoo hin qabu. Garuu immoo inni irraa isaan immoo ammaaf akkanuma jarjartanii waan harkaa qabdaniin alkallattii fi kallattiidhaanis tolaa ijoollee fixee tolaa wanta anamma yuutuuba kiyya naa kannimma. Wallahi wallahi yuutuuba keessa. Laa naa deebisi. Wallahi wallahi hin deebisi yuutuuba keessa. Beektaa anamma hanga beektaa waan kuni waan waa hedduu keessa kabajaa tola. Anamma silaa amma imeela kiyyaas fidiiti. Wallahi imeela Naas keessa. hin dibini Wallahi garuu imeela. immoo ijoollee manaa himaatu dabaasaa okkuu waraqaan achi manaa himaatu waliin dhufte ani achi booda maal salaamaadha isin jidduu saalee kumaan jee baafachuudha walitti isin dhiise. Wallahi imeela kee akkam akka nun taate imeela kee sirraa fuudhee beekee as kan ni kan nun jirtu sa imeela bira kunne an garuu tagartee haalaan na dhibu jirtu maal yoo ta'e Ati maa isaa hojii akka garaa jabaatta? Isaa wajji garaa jabaachuun ho'a. Dhugaa dubbachuudhaaf Isaa na hojii amma boonta. inni beekta. Ijaa amma dur na qaboocha dheengadda jechuudha. Akkana nu godhee waan kana hunda dalagu jira jechuudha. Aneen. Ati waan naaf hin turre hin beektu. Hijaa na qaba hiyyaan kun. Hiyyaan zulmiidha hiyyaan namaa miti. Zulmiillee zulmii nama akkana badaa. Nama akkana badaa rabbi na Ijaarsi irraa kafalu jiru jechuudha. Nama Ijaarsa inni irraa kafalu jira. Ati ammaan tana isaa hojii ijaarratti hin seenin. Hiyyaan zulmii nama badaa jechuudha. An jechuun Amma gaafa nama jinnaan gaarii beeku godhee dhugumaan afaan dubbachuu kana deemee barbaadaa diree mere wanti ni bina kanatti qabsaa'ee lolu jiru beeku. Shireen Silaa nama beeku biyya yaa qabsaa'e qaaxaa waati kabbee. Garuu kunis saba kiyya jechuun akka nu lolutu jira. Maaliif Oromoodha afaan tokko dubbanne yeetiin akka lolu jira mere. Nama Garuu akkana isaanis ni badaa gaafadha. nama akkana badaa dubbii isaan sadaqin laal sagalee tana qeessee laa suuta Hasaasa ji. akka nama sirreen ejjennee gartee Ayi. akkas garuu ammoo hojii isaa asir gommaa namarra deemu san gartee Kashiisholataa sin ji. Asir gommaa fi ishiriin gommaadha amma kasaa kunu. Asir gommaa bira kutee barreessite gommaa. Ishiriin gommaa sana jechuun hojiin isaa sirra deemu gaaraa si godha. Garuu immoo Hogguu sitti himatee rakkina akkana akkana na facaasee namaarree na godhee na diigee jiru. Anamma baatii meeqa baatii 4 baatii 6 moo kana ta'a. Eegaan waa'ee isaanii kana. Shabaqa isaanii keessaa baate jechuudha. Tooraan irratti hin deemanii fi taa sanii achitti hin dalagan jidduu. Isaa utaalee jireenya mataa kiyyaa oofu jira. Ammoo inni ammaan tanaa dirqumaaniif inni fidanii sababuma isiin amalee taate kanatti hin keessa dhufuu danda'e malee. Egaa ammaa garaan tarii garaan amalee haadha nama horrifaatuudhaanis. Waan biraa keessa gala. Wayiin darbadha jee faca'uun mala. Naam rakkoo. Guyyaa afuriimi. Kanaa achaan gad dhufe malee ani wanni isaan keessa dhufitu illee jiru. Hanga. Keessaa harka godhessa gurguddeetis an duraanii keessaa fagaadhe maal namni nis keessaa fagaadhu naan jedhe. Natti himanii jiru. Ani miidhaa namni daangaa Ana waan natti himaa caalaa kan namni sitti himus fudhachuun barbaada. Dhaabbadhu tura wanna kusin baasu kan isaa harka fudhadhu deemii biraa naan jedhan. Keessaa fagaadhe ji'a ji'a namni isaa murteessu waan kana. Keessaa fagaadheen jira. Barummaa akka gartee inni dubbatutti ji'a ja'aan guyyaa ja'a gartee irraa fagaatte natti hin fakkaatu. Ji'a ja'a guddaa hin himi guyyaa ja'a irraa fagaatte. Amma duraas akkanumatti imeela kan harkaa fuudhanii imeelli sanillee hanga ammaan tanaa dogongora ture ji'a ja'a itti hin fayyadamne akkanatti darbee taa'u jira. Jechuun gaata imeela barummaan. Garuu inni numas raa garuu ammaan tanaas fuudhee waa hunda karaa biyya bira jijjiira jijjiirtanii akkaan ani deeffachuuf yaalles akkana godhuun kunis Dubbii biraati. dogongoraa jechuudha. Laasanii Garuu imeela. namuu biyya biraarraa namni nama qaba haa ta'u immoo isin lookishiina biyya kanaatii ala baaftanii achitti waa hunda isaa jijjiirtanii achi fixxanii akkaan ani deeffachuufis yaaliin goone akkaan isin jala kufuuf akkaan nu godhuun kunis gaarii miti. Ati amma dubbii isaa tasuma hin dhagahin numa hin dhagahin maraataadha maraataadha hayyaan jireenya keessaa utaalee. Duuba ifi maraatee anoo maaliif maraachuu fedhe duuba akka Ati isatti. ma isaa hojii ijaarraa ijaa bilaa sanii jira. Ijaa bilaa sanii ammaan tana guyyaa sadii haala as keessa jiru. Ayyaa. Guyyaa sadeen kana Biyyaa san dabbaramee ji. Egaa yoo mana hidhaa ta'e mana hidhaatti dhimma walii manna. Garuu ammoo isin isaa kan asitti kanumatti fidanii taa'ii bas waan kanaa kunis. Yakka tokko malee Ijoolleedhaan maarree ta'ee amma sababa biraa waliin barbaadu yoo nama asii gata isa gabbee hawwate dhugumaan tolaan ijoollee san garaa dhiitee biraa hawwatee jiran. Garuu immoo waan dhiitichaaf dhoksii san hin qabu. Hanga maal ni beektaa? Akkasii akka namni nama murteessuu fi amma tolaa ijoollee gaasiri qabse jee kun oomishuu yommuu guyyaa lama meeqaa qabeera. Egaa kanee Mana gadi hin dhufne gaa. har tokko maal jechuu jira kiniina torbaan tokko raffisuu nyaachiftee xuuxuu darbee jechuu jirtan. Naam. Wanni kunis dogongora. Ambar kawanti ni aaree waa maal jennaan immoo gaata nagaya qabdus bira dhiibnee kunne. Yoo gaa akka kana taate eessumni waa gochuu kana namatti raawwatu jechuun hammee mala irraa dhufe dhaabee wanni nachitu jiru maal Ati jennaan. amma isaa hojii dambii seeniin garuu immoo wanni si dhaamuu barbaadu Ayyee. irra caalaan jechuudha. Ayyee. Garuu wanni si jechuu barbaadu Ayyee. akka isaa wajjin dilooyne isaa wajji dambiin seeni. Ayyee. Abri rabbi ka feete qabdi. Yoo kana manni akkuma suma kana qaanyeessuu danda'a. Naam. Wanni kun waan akkana akkana yookaan qabbala tarii akka diifafa kana kanaa jira. Abshir. Akkas jedhanii booda awwa gubbaa sanumaatti halatee gubbaa sanumaatti dogongoratti seenee jechuun kee kan qabu. Sanii jechaan sin jechuu barbaade jechuudha. Dhugaawaa maal Ati amma jennaan. nama haaree nu jidduutti. Silleen beeku. Silleen beeku. Naam. Nalleen beeku. Abshir. Wal argaan keenya guyyuma hanga kanaafi. Guyyaan kana bar dirqama keessa tutu inni na yaamee dhufe malee dhugaa wallee beenu maal xiqqoo isaan duraan wallee beenu waan ta'eef jecha direes illee cite hojii qabnu jechuu barbaade. Wanni hariiroo naafeetiillee hojii qabnu hin jiru. Naafi isaa qacooloo wal beeka. Naam. Saniifuu amma duraas akkanumatti ijee ganduutu dirmachiisee anillee amma ija dubbii kuttee Egaa duraanuu du'a hundirra wal aarii bartanii fi ammaa tana anaas as keessa Amma innis darbee akka ati nama isaa dabaltu gartee nama isaa dabaltee isaa wajjinis hirmaattee Nama isaa dabaluu Iddoo takka narra dhugaa jirtu yoo dubbate nama isaa dabaluu nama isaa dabaluu sun ta'e dhugaa jirtu irratti yoo hundaa'e waliin jiraanna karaa dhugaatiin nama anaa dabalu jee fi agartee saree dhugaa horqoo qatan saree bala ujaanii fi xarafa dhaabbatu san akka san hin danda'u maal jennaan dhugaa jirtu yoo dubbate waan san keessaan taatu sarkaan taatu cinaa dhaabbadhee ni gargaara akka mataa fayyaati akkuma calma jee mataan naqee naaf isillee walitti ijeessumo kun jechuun gaa meeshaan ogummaa irra geenye ilaalla hangaruu ijoollee ta'e yoo gartee fi isarraa gartee jechuudha obboleessi ta'ee fi isaan adda baasaa ta'e yoo gartee kan ijoollee tana waa irra yaaddaa ta'e egaa egaa hataari jechuudha yoo akkas yaaddees wanni kun anaaf si qofatte jechuudha inni alas hin baasu waan ta'eef anumatti himii yaadu jiruun barbaade malee waan biraati miti maaliif yoo ta'e ijoollee nagaa tokko isuma taate yoo gartee ati isiin isa feetee ati isa kana fadhineet ilmaan aboo jechuun beeku waan oolamtu kanaafuu yooni fi natti himte bareeda jechuu barbaadeeti. Dhugaa keeti. Ammaan tanatti wanni jabduun tanaa gootu gartee. Ayyee. Ammaanis hanqa ijoollee tana adda baafamtu. Awulaa tanaas dhiitichaadhaan deema takkittiin akka dhiitetti ala isii baasee biraaniin deema. Garuu sanii achittis dismisaa miti sikkina takkaaniin akkanatti irraa fuudhee biraa dafa daakilii isii keessaa facaasee narraa afaan hin beektu jechuu barbaadeeti wanni namni tolche. Namarraa afaan hin beektu. Haa ta'u. Narraa afaan hin beektu. Akka nama kabaraa takka hin beektiin osoo humnaa itti hin baafne akkana biraa Dhiitee baatee jiru yaa gidaarii sanuu kan namaati mee nutti hin cabsine Ulaa tanaati. tanaas dhugaan sitti himaa garuu wanni na qabe immoo Ah. gocha isaan naan jedhan jecha inni jechuu jiruu fi waan inni ijoolleedhaan maqaa ijoolleetiin narra kaa'e kanaan silaa qulqulleesseetiin guyyaa hanga kanaa osoo oole malee silaa guyyaa jalqabaa sanuu ati haa ta'u ijoolleetti aan irraa dhufu jeen taa'e garuu guyyaa ijoolleen irraa dhufe booda akkaan itti deemu naaf beeka Mana dhaabdanuu mana dhaabdee taa'u Mana jirta. mana fixadhee taa'u jira. Ani itichaa takkaanis sana banee deemu wallaalle. Garuu immoo amma ijoolleen tun irraa adda baatu oguu ijoolleen irraa adda baate akkaan itti deemu ni beeka. Ammoo sanii asii osoo bakka fagoo sanuu hin geenye. Isarraas kasaaraa kan hin keenyetti jechuudha. Sila amma haalaanis wal ta'uu barbaada. Ayyee. Maaliif wal ta'iinsa keenya kuni ati ammaan tana isaa wajji waan takka hin seeniin faraqaa isaa dhiisiin si Bara meenumaa baranii akkaan gartee shafakaa isaa isaa dhaabbatu dhagoo jirta innoo kun hasaasiidha Amma maal ati maali. deemte ati malaan gama maallaqaa hin taa'us amma isii jala deemtee nagaa Afaan hin busheessin ji. afaan hin busheessin. Galataas hin dhabin ji. Galataas hin dhabin. Ayyee. Ayyoo waan biraa barbaadde akka ati jireenya kee nagaan dalagattus siin godha. Ayyee. Garuu immoo imeela kiyyaas bakka inni itti lookishinii jijjiiree itti siqqannee fi kan hunda iccitii san jalaa naaf fuuta. Ayyee. Jalaa naaf fuuta akka jedha. Amma sanattuu imeeliin inni harka deebisu hin jiru hin beeka. Guyyaan guyyaa dogongoraati waan ta'eef guyyaa dogongoraa fuudhee waan ta'eef inni deebisu hin jiru iccitii sanaas ni baafte. Akka jedhu. Inni lammaffaan immoo ani hin deemu. Asumatti haasa'ee hin jiru. Ayyee. Garuu immoo obboleettii biratti siin erga. Ayyee. Maallaqas waan barbaaddeen si haala. Ayyee. Isa ammaan tanarraa hanga feete kan mushaawara ammatti deemtu Ayyee. sittiin kannaa jechuudha. Haa ta'u. Maaliif jennaan yaani irra caalaa biyya kanatti an nama qabaachuullee namni beeku namni hin bitamu ni bitamtaafillee siin hin jenne. Ayyee. Akka fedhe haa ta'u an ammaan tana hijaabillee sittiin kannu Ayyee. garuu akka tasatti waan namni hin beeku. Ayyee. Dhibba sakkitti namichaadhaan irraa qabadha. Dhibba suutii namichaan irraa qabadha horii rabbiin haa laaffise. Qabadhu. Maal mushaawara godhaa jechuudha. Feetu mushaawara godhadhu. Feetu ko feetu godhadhu feetu ittiin waan feetu bitadhu. Ayyee. Amma inumaa inumaa bishaan qaadoo mana guddaa kanaa nagaree teessise. Guddaa miti. Inni xiqqaatee. Laa laa laa. Kan ammoo wacii har'aa bichaatiin si kana. Haa jira kan godhu. Haa ta'u garuu immoo. Eenyummaa namaa kanaaf jaanuu ani hin baantanna. Kun namaa miti rakiyyaan horii bara akkanuma siin deema. Lafi lafi. Amma ganaa amma isa. Amma gaa'ettee obboleettii biraa daleeyxee tolaa akkana akkana qabne. Amma haati mana kiyyaallee quba qabu. Tole. Naas hin dhageenye waan kana. Haa ta'u. Naas hubannoo waan hin keessa jirus amma bakkuma dalaga jiran qofa qabdi malee jira kana quba qabdi. Mera kudu malah kana bisa kada. Nah, oh ada mah. Enggak ini jami pada apa? Kabar kasih aku dulu. Tole tole. Kanaa miti. Waan caalaa si kan garuu ati immoo obboleettii obboleettii Ayyee. akkana akkana tolaan akkana akkana keessa jira. Saniifuu gurbaan akkana akkana ati hoo kam nagee qabda tolaan illee ni dhufa. Kan inni qaba. Amma isii biraa kennis deeme dhiiticha inni kafalaan ibsaa isa waliin girgireessee biraa dhufe. Ayyee. Amma yoo inni mana duwwaa mana dhaqee waa jiraate illee kun qabu mee inni maali jira mana duwwaa dhaqu jira. Haneen hanee ganaa bara amma Mana ganaa. dhaqu jira mana dhaqu jira. Mana jechuun dhaqu jira natti fakkaatee beekta. Dhaqu jira miti. Inni hin fakkaatu kan naannoo sanii maaliif garaachi jiraa fi qaadal mana jiraame yoo fedhachiis fakkaatu hin danda'u. Amma ganaa isee ganaa hin tajaajilu ganaa naa direte isa baata dhaggeeffatu waan inni qabu jechuudha. Takka ana asirratti iimeelaa fi waan gartee nama gaafatu maal maali san san kan nuti asitti dhuguma sitti hima. Ammoo waan itti isaanii siiviin hima. San rakkina hin qabu. Ammoo iimeelaa fi yuutuuba maalee san hin kan dhugaa muraama asii meesii na qabda malee. Haati san deddeebi'ee keessa atu fiiguu guna barte booda har'a qofa ol agarreera. Fiddaaji. Har'a qofa ol agarreera. Obbo ajaa'ibatti hojjetaan booda. Obbolatu osoo namatti dubbannee atu fidda jira. Atu fidda san rakkoon takka jiruuti waan rakkoo goonu qabu san firrattuu qabdus rakkoon hin jiru. Haati rakkoon qabu. Atu ifi na fidduu isa jechuu barbaadeeti. Haati rakkoon qabdu innis waa garaan jabaa dhufee numaan laala. Ta'ullee tagartee ane gana. Amma ati ane aane hojii waan hin deemne amma wajjin haa wajjin deemte isuma kana uzaaraa godhu. Namni biraa haa tokko ammaan tana beekadhu na caalaa anis niin beekaa iccitii isaallee diras niin beeka. Waan takka takka waan na dho'isaadhaan si hojii haasoo fi akka marii si hojii Niin beeka niin beeka. Sanumaan sirraa bara ati amma obboleettii bira hiiteeti. Tole. Haatee haati mana rakkoon takka jiru ni hundeemu kanaaf. Akkas taanaan rakkina Nama nu qabdaa jechuudha. Siin nama siin ati jechuun bar mataa fi gubbaa jirta. Tamanisa wala manisa wala manu waan kana watti onnee naan miti. Bakka guddaa siif qaba obboleettii biraa ni dhagaa. Aanee yoo barate waan jira. Isin kaas qabe waan jira hojii haasee. Waan isin sin jettu irratti hundeessitee Haalaan. abadan gaa obboleessa keessa waan akkanaa miidhe anillee wajjin jiru jettaan Aha. qubaas hin qabu. Haa ta'u. Akkana akkanatti hin dhagee akka mi'a soo dhufee jettee haasofsiiftee dubbiftaa jechuudha. Warabbaa tanarra dhiis. Akkasitti. Ammaan fedha tana. Hojiitii jedhu. Achittiin si qajeelchaa jechuudha. Abshir rakkoon qabu waa'ee gartee ane narra dhiis ta'anii danuu ane nama badaadha na kaan seene barra gochuu kana aan hojjetan seene naaf inni bara magana wajjinuu jiraachuun keenya ulfaatu jira maal jennaan yoo gochuu kana haala kumatu akkuma ati reefu sanitti akka gannaa san jiruutti nama miidhaa fa'a taate rakkoo qabu. Akkana ati amma nagaa si waliin dhiifadhe Yalla. obboleetti keessa dhaqinaa salaami. Tole. Waan isin keessa jirtu sulaali. Abshir. Akka inni mana dhaqee fi waan inni si godhu jiru sodda bari. Tole. Godhu ammoo yoo isin kakanaa seette waliin dhaqinee irra deemnaa jechuudha. Rakkoon qabu. Taanii narra Ta'a miti. dhiis. Ni taa'e taa'e taa'e. Ati bakka guddaan si Abshir. Gamoo maallaqaatiinis Aha. if hin daamotin. Ah. Waa baay'ee nuti. Ah. Dhukkooyinee jiraachuu jira malee Ah. akka itti jiraachuu jiru. Ah. If dhaatus illee osoo hin ta'in Ah. garuu Ah. waan keessiif hin dhabu jechuudha. Niin qabaa jee dubbachuu danda'u. Daawwitu hin ta'in haati rakkoon Waan kee immoo wanni keenarra ni jira. Waan keenarra hin yaadinii. Haa ta'u. Kanumaan si Haa ta'u haa ta'u haa ta'u. Yalla yalla inshallah. Kaya ammumarra. Tole. Osoo inni nu dhufne dhaqee Taalee hojii mana jiru, jirtuu fi haa. kana bare sanattuu haati mana kiyyaa bakka hojii jirti. Ah. Ijoolleen ijoolleen sanattuu feetaa jajjabaatti alhamdulillah naa guddatte. Naam. Ijoolleen siikka feete taphatti gaa nyaatuma godhatee fi dumaashiin tiita gatti kan Haa ulama. dirqoon qabu. Ijoolleen ijooma naa taphaa jirti. Ijoolleen Yalla, baay'ee eegumsaa bira dabartee jirti. Ayyee. Garuu waan obboleessi jedhee jirtu bari. Yalla ayyee. Waan takka gaa hirmaata kan dubbatin gaa Hin mana dubbatin. feete jechuun nagee gana Ahaa. maal salaama. Wajjin jiraanna boo. Takkanaati wanni isaa wajjin wanni ati jiru dhiisi muraas bana ani harri tokko horiin sosoo hin jiru. Jettee? Takkitti namicha maqaa namaati jechas dhaabbadhee Ayyee. irra adda baasaa jechuudha. Ayyee. Ayyee.